Amantaan keenya birriidhaan nama bitu. Keessani ka zayitiidhaan nama bitu jedhu namoonni baay'een. Argineerraa war. Birriin samoona kanaa hoo amantaa keenyatti ba'ee laata. Kan jedhullee itti yaaddan dhugaadhaan dhugaa jettanii yoo bira darbitan dogoggorreerra ishee kana lammaffaa nutti hin deebi'u. Jara sanaanis isin birriin nama bittanii jennee lammaffaa jara kanattis qubaan qabnu of eeggannaa godhannaa utuu jettanii gaariin dhufu. Miiliyoona 16 ummata baqattoota biyya keenyaa kana utuu ittiin gargaarame silaa nama meeqa wal'aana ture. Dhugaa gooftaati waan kana kaasuullee barbaadee miti ani. Ajandaa argadheetis miti. Walumaa galatti. Akki gootan anamma kiristaana bakka bu'een dubbachuu jira. Namni tokko yoo akorrofee islaama keessaa gara keenyaas dhufe dafnee akka baandiratti ol hin baafnu takkaa taa'ee haa baratu. Akkuma dhufeen horii akka hin baran isinis immoo akkas godhamu. Ujoolleen takka akkuma asirraa achi dhaqxeeni Yesuusin arrabsuu jalqabdi. Kun aadaa malee akka ta'e taa'aatii beektonni islaamaa mari'adhaa. Maal gochaa jirran? Ijoollee xawaalwaallee reefuma tana dhufte. Tokkoffaa asittis poozishiniin qabdu. Achi dhuftee immoo tokkoffaa kijiba lamatu oofama. Kijibni tokko ani paasterii ture, ani wangeelaayii ture jedha isin bira dhufeeti. Kijibni lammaffaan immoo isin mataa keessan. Paasterii warra arganneerraa. Amantaan kijibaan ijaarramtu garuu dhumni isii diigamuma. Nu birattis yoo kijibaan kan ijaarramtu taate dhumni isheen diigama. Isin birattis durriyyee baadaa irraa guurtanii paasterii jettu. Fooloo ittiin guddifachuuf. Maqaan keessan Abdul maali itti yaada. Gamanaanis of eeggannaa haa godhannu. Nutis yoo Kiristoos isaaf galee dhufe taa'ee duuka buutuu Kiristoos haa ta'u. Lakkin an taane jedhee kun illee asii ba'ee yoon islaamummaatu sirri jedhee dhufe taa'ee haa baratu. Kootta akkasaa goone. In fakkeessina nu amma sheekii guddaa warraatu arganne hin jennuun nama areeda guddise kamiyyuu sheekummaa isaan fattashama waan ta'eef. Akka kanatti adeemnu nagaan isiniif haa ta'u. YouTube fi TikTokii koos immoo share subscribe godha. YouTubicha subscribe like godha. TikTokii immoo hamma waaqayyoo isin dandeessiseni akkinaa gootanii copy link naa godhaa eebbifamaa.